Maqaaleen Qur'aanaa meeqa? Bismillah, salaatu salaamu ala rasuulillaahi sallallahu alaihi wasallam. Maqaan Qur'aanaa hedduudha. San keessaa gurguddaan afuri. Ayyee. Afran kana mee nuuf lakkaa'i Muhammad. Al-uulaa kan duraa. Ayyee. Al-Qur'aanu. Ayyee. Al-thaanii. Al-kitaabu. Ayyee. Al-thaalisu. Ayyee. Al-furqaanu. Ayyee. Al-raabi'u. Al-zikr. Maashaa Allah. Hordoftootaa fi daawwattoota keenya, maqaalee kana hiika isaatii wajjin anu dhiyeessitu kanuma jirtu nama kan namni deemuun hin jirtu waan ta'eef, bilchoosa maanaadhaa wajjin hiika isaatii wajjin nu dhiyeessuu dandeessa. Abshir, ni danda'a. Okay. Hayyamu Muhammad, mee Qur'aana irraa haa kaafnu. Maanaa isaa akka isxilaahaatti, maanaa isaatiin al-Qur'aanu jechuun maal jechuudha? Al-Qur'aana jechuun isxalaahatti walitti qabamaa fi qara'amaa kan ta'e jechuudha. Okay, walitti qabamaa fi qara'amaa kan ta'e jechuudha. Walitti qabamuu qofa osoo hin taane nis ni qara'amaa jechuudha. Isa qara'uudhaan ibaadaadha jechuudha. Haaya, Qur'aana jechuun kun maqaa isaa ta'uu irratti ragaan qabdu jira? Ni jira. Okay. Innahu la Qur'aanun kariim. Maashaallah. Hayya. Inni kun Qur'aana kabajamaadha. Tahee. Rabbiitu Qur'aan ji'ee yaamee jechuudha. Haaya, lammaffaan alkitaabu jette. Alkitaabu jechuun hoo maali maanaan isaa? Alkitaabu jechuun kan beekumsi hundi isa keessatti argamu jechuudha. Maashaallah. Haaya, ragaan. Ragaan isaa maqaan kitaaba jiru kun maqaa isaa ta'uu irratti. Dhaalika alkitaabu laa rayba fiihi hudan lilmuttaqiin. Lilmuttaqiin. Kitaaba kana keessa shakkiin tokkolleenu hin jiru. Kanaafuu dhaalika alkitaabu jee Rabbiin maqaa kitaabaa kana ayyaame jechuudha. Maashaallah. Haaya, kan sadaffaadha. Maal jenna kan sadaffaa? Al-Furqaan. Al-Furqaan. Furqaan jechuun maal jechuudha hiikkaan isaa? Furqaan jechuun haqaaf baaxila gargar baasaa kan ta'e jechuudha. Furqaan jechuun. Eewa. Okay. Furqaan jechuu kana hoo eenyu si dura yaamee maqaa kana Qur'aanaa? Rahmaanii yaame. Maasha Allah. Hayyee, daliila. Tabaaraka alladhii nazzala alfurqaana calaa cabdihi. Liyakuuna lilcaalamiina nadhiiraa. Rabbiin guddatee ol ta'e kan furqaan gabricha isaarra buuse. Kanaafuu Rabbumaatu aayata isaa keessa furqaan je'ee kitaaba kana yaamee jechuudha. Akkasi faarse. Kunoo akkana jetti Ummu Muhammadii, waan daliila qabu jechuudha. Haaya, meeqaffaarra jirra? Afraffaarra geenye na fakkaata. Afraffaadhaame fakkaattii miti dhuguma. Afraffaa maal jenneen afraffaan? Azikru. Azikru. Azikru kunis maqaa Quraanaati jette? Maqaa Qur'aanaati. Okay. Mee hiikaan isaa maali? Hiikkaan isaa kan gorsaa fi seenaa fi yaadachiisni garaagaraa keessatti argamu jechuudha. Zikru jechuudha. Azikru jechuudha. Seenaa faana yaadachiisa. Maashaallah, haaya, mee azikruun kun maqaa Qur'aanaa ta'uu irratti ragaa qabda? Eeniin qaba. Okay. Ragaan Qur'aanuma. Ragaan isaas Qur'aanuma? Qur'aanuma. Hayyee, ragaan Qur'aana caalu jiraare? Innaa nahnu nazzalna dhikra wa innaa lahu laxaafizuun. Maashaallah. Qur'aana kana numaatu buufate, ammallee numaatu tiifatoodha jee Rabbiin subhaanahu wa ta'ala. Maashaa Allah Muhammad. Egaa hordoftootaa fi daawwattoota keenya kabajamoo, maqaan Qur'aanaa hedduudha. Maqaa Qur'aanaa hedduu keessaa immoo beekamaan afran kana isin dhiyeessinee jirra. Kanaafis itti yaatanii baruun hojii keessanii. Kanaaf inshaa Allah ergaa keenya kaarraa asumarra dhaabna. Waan dhaammatu qabda, Abu Muhammad? Assalaamu alaikum wa rahmatullaahi wa barakaatu. Hordoftootaa fi daawwattoota keenya kabajamoo, qophiin keenya kan qabannee dhufne kana fakkaataa. Itti fufuu barbaaddan koomantii jala nuu kaasiniin jenna. Maashaallah, jazakallah khairan Muhammad, galatoomsi. Abu Muhammad, atilleen galatoomi. Shukran.